ሰይድና አዩ ሊለያዩ ነው። ከዛች ድመቼስ ቤዛ ትሻለዋለች። እና በጣም ነው ደስ ያለኝ። ይህን ስሰማ በጣም ነው ደስ ያለኝ። የእውነት በቃ አንጀቴ ነው ቅቤ የጠጣው እና በጣም ደስ ብሎኛል። በጣም ደስ ብሎኛል። ይቺ ምላሳ ምን ልበላችሁ፣ እኔ እኮ በመንገድ ላይ ሰውን በመቀጥቀጥ ሪከርድ ሰብራለች ማለት ይቻላል። Kana oofta ergi waraabessi darbee sareen duttii jedha Oromoon gaafa mammaakuu jechuudha. Sayidoodhaa fi ayyuun gargar ba'uun baay'ee tokko si gammachiisee jira, baay'ee tokko sitti tolee jira jechuudha. Kani abbaa manaa fi haadha manaa gargar ba'uu kan gammadu diina ofii qofadha. Sheexana qofadha kan namaa gammadu jechuudha. Ilmi namaa namaaf hin gammadu. Maaliif addunyaa kanarra kan hammam jiraatanii fi addunyaan kun gabaabduudha. Bor du'aa iftaaniin du'aa ilmi namaa hin beeku jechuudha. Har'uma nyaatee dhuguu fi of gammachiisuuf jedhee jiraataa jechuudha. Sanarraan immoo jechuudha atiin kuni iccitii ayyuu jabaa qabdu jechuudha. Maal jettee ayyuuni maallaqaaf jettee Sayidoo itti heerumtee maallaqaaf jetteeti kan isheen Sayidoo jaallatte malee jaalala isa dhugaa onneerraati miti kan isheen barakinaa dhugaa turteefis maallaqaaf yookaanis immoo Sayidoo amansiisuudhaaf bakka amansiiste harka isaatti galfachuudhaaf kan isheen kana gochaa turte. Ani isayyuu dhiyeenya kanan irratti baree jette. Booni dhiyeenya irratti hin barre durumaan walii galtaniiti. Yaaduma kana fiddanii kan isin gootaniyyuu durumaan walii galtaniitu gurbaa kana nyaachuu barbaaddanii jechuudha. Walii galtanii harkatti deeffattaniitu mucaa kana nyaattanii jechuudha. Olii gadi joonjeessitanii jechuudha. Haadha manaa isaarraa, ilmaan isaarraa bakka jireenya namummaa keessaa baastanii jechuudha. Ayyuunis atis hiriyaa isheetooti. Jaarsi kee hiriyaa Sayidootooti. Mee jaarsa keetti himuu dhiistaati wanta kana. Wal mari'attaniiti jalqabumaa kaasee jechuun wal mari'attaniitu Sayidoo irratti gocha akkanaa raawwattanii jechuudha. Ilma Oromoo taatanii intala Oromoo taatanii irbaata tokko gabatee tokkorraa nyaattaniitu hamaa walitti yaaddanii jechuudha. Jalqabumaa kaateet eeshi dhiyeenya kanan baree jette dhiyeenya ergaa barte booni dhiyeenya bartee miti. Ookee dhiyeenya barte Sumayyaan biyya keessa jirti ilaali. Sayidoonni as jira ilaalisi bukkee. Wal bira manni keessan buna wal waamtanii wajjin dhugaa ooltu wajjin taphachaa ooltu. Biiroo isaa dhattee wajjin haasaa oolta. Istiidiyoo isaa dhattee wajjin dubbachaa oolta. Ergi ayyuuni maallaqaaf jettee itti heerumte ta'e ergi maallaqa isaa nyaachuuf ta'e hin beekta ergii ta'e ati intala namaati. Ati intala namaati. Gaafa gurbaan kun akkasitti miidhamu, gaafa gurbaan kun akkasitti godda'amu, atoo nama boroo hin duuta. Qabeenyatti seera argattu kana soo dhiistee duuta. Addunyaan kun gabaabduudha. Har'a nyaatta malee, har'a dhudda malee akka itti duutu, akka itti kaatu hin beektu. Maal qaba yoo itti himte, yoo suuta itti himte inni ba'ee dubbate maal qaba? Kan har'a Sumayyaan deemnaan gammachuu Sumayyaan illee deemte. Gammachuu Sumayyaan deemte. Gammachuu kaleessa Sayidooni ayyuuna niikaa sababa Sumayyaatti jedhe har'a gabbaatee hiccitii kana haasoftee jechuudha. Maaliif barbaachise? Katuu dhugaa ta'e kaleessa dheengadda hin dubbattu. Yeroo Sumayyaan biyya keessa jirtu hin dubbattu. Amma ergii ofirraa fageessitanii, ofirraa deemsiftanii, sobdanii waltumtanii, ofirraa ariitaniitu mucaa kana achi addeebitee amma immoo dubbii falassamtaa jechuudha. Nyaattaniittu maal ittiin zalgii godhattanii? Birrii Sayidoo ittiin zalgii godhattanii. Kan kanaan dura zalgiin godhanne ayyuudha hojii walii galtanii hundi keessa walii galtanii zalgii ittiin godhattanii, cidha ittiin godhattanii, birrii Sayidootiin cidha ittiin godhattanii. Kaleessa dheengadda maal cidhan godhattanii? Qaata wal fuutanii walitti galtanii cidhan godhattanii. Birrii waan ittiin cidha gootanii addabaabaayii uummata waamtan dhabdaniitu mucaa kana birrii isaatiin nyaattanii. Birrii Sayidootiin nyaattanii. Dhugaadha kun. Birrii Sayidootiinitu zalgii godhattanii makiinaa walirraan hiisisaa turtanii jechuudha. Dhugaa walitti hin wayyaa. Ergi dubbachuu ta'e. Har'achas baateetu ayyuma qaballeessita. Suma gorse. Ayyuu kana kan gorse iyyuu si'i. Situ gorse ayyuu kan gorsee mucaa isatti gorsite mucaan kaameeraa dhoffattee si waraabdee addabaabaayii irra si baaftee jirti, miidiyaa irra si baaftee jirti. Hundumas si beeka. Dhugaan sin jedha hundumas si beeka. Mucaa kana kan gorsee kan maallaqa kana nyaachisee wajjin nyaattanii jechuudha. Mucaan kun mana fooqii sana bitee fi amma immoo jechuudha siin immoo zalgittiin si godhe.
dalgittiin godhee fi booneedha. Birrii Sa'iidootiin jechuun mucaa namaa joonjessitanii maal isinirraa kaffaloo ganaadha jedhaa nyaattanii naftanii isinirraa kaffala karan beekamneniitu isin hirkaa fuudha isin Sa'iidoodhaan deebisinaa birricha sattiin nyaattanii dhuddanii bashannantanii ittiin qoortanii harramaa yaadattanii harariin daxxanii waraabessa laaltanii bishaan daakaa ittiin daxxanii ganaadha daxxaniitu maal nu dhoositu malee daxxanii bashannantaniitu bara deemtanii bashannantaniitu garuu jechuun cubbuun isaas hin qaba. Cubbuun sumayyaa sin hin dhiisu. Cubbuun sumayyaa sin fixa. Ilmaan guurtee olii gad deemti sodaa keessan. Isee as faraarra'uuf miti kan isin viidiyoo waraabdanii wal tumtaniif. Maal viidiyoo duddubatti wal hin tumtanii? Yoo warreebuu ta'e viidiyoo duddubatti wal hin garaftanii? Kan isin miidiyaarra fiddanii wal garaftanii ishee sodaachisuun miti? Har'aba isheetiin imimmaansee ija keessa gugguute. Kan isheen imimmaansee coccobsa. Barri hin hudhamte bar haasa'uu dadhabde bar imimmaan ija guute. Haasa'uu dadhabde bar boo'ee of hin qaanessotte of qabde bar garbee of qabde dubartiidha bar bornurra maaltu gahan jettanii iyaaddanii iyaaddoo ati faan bultii qabda abbaa manaa qabda iyaadduu gatteesse maaliif amma kana ati sababii jibbaa sumayyaatu Sa'iidoon akka burjaaja'u goote sababii jibbaa sumayyaarraa qabdaniif jechuudha. Inni sumayyaa joonjessee inni sumayyaa olii gadhee immoo sinumatti deebisa yeroo dhiyoo keessatti jechuudha. Isin nagaa argattu raftanii bultan sumayyaan gubattee jiraatti isin raftanii bultu adara rabbiiti. Isin raftu irribi isin qaba. Ishee gubdanii gala gaggalchaa bulchitanii irribi immoo isin qaba isin hin qabu. Kanaaf jennaanii booniini kana hundaa gochisiisee ayyuuni akkuma isin beektanii watti akkuma beektu. Booddana iyyuu booddana baratteetu haasarkaa dabsuu jedhan marte malee duraan waan booniin gootu waan booniin jedhe godhi jetteen gooti. Kanaafidha kan mucaa kana burjaajessanii mucaa kana olii gajjoonjessanii yeroo malee umurii malee arriitti baasanii Sa'iidootti umurii malee jechuudha. Mucaan kaleessa dhalate kaleessa umurii isaa beennu feesbuuk irratti umurii malee yaadatti naqanii. Ganamaa galgala gubanii isheen kan sin jaalladha jettee shaaquruphettee safuu cabsite aadaa cabsite jechuudha. Maraatti isheen kan sin jaalladha jette yeroo maree arriitti baasan. Kan arriin mataatti nama bahuu fi otoo hangafoonni isaa jiranii otoo obboleessi isaa hangafisaa jiru arrii kan mataansa Sa'iidoo godhatee fi sababii aariiti. Maali kukkutattanii nyaachuu barbaaddanii? Kukkutattanii nyaachuu barbaaddanii maallaqa isa nyaattan irraa dhaabbadhaa kalaas. Amma beezaa moo booziin kun illee barre goddanyaa isheetiin beektu miti goddanyaa boonii kana beektu miti booniin kun barre wanni tonkolanyaa qabdi hin beektu miti namni qallaan kun hin danda'amu dhugaa sharri guddaa qaba bar namni qallaan qem jedhu kun bar qemqemmee wayiiti barri kan beesaa kanatti argellee isheedha bar kamamoo kara beesaa nyaatti kaa. Abbaan koo badhe isiniin galle ijoollee isiniin galle amma immoo karaa beesaa nyaatti karaa ayyuun egaa manicha fudhattee sees dargittiin godheefi amma immoo beesaatti ergitee karaa beesaa nyaatti kaaseenuu siistema kana barattee Itoophiyaa keessatti akkana kaalaa kunoo nyaattani mucaa namaa joonjessitanii booda isinirraa kaffalaa jedhaasin maal booda rabbumatu isinirraa kaffala ilmi namarraa kaffala ta'uu hin danda'u gatii namaa kan namarraa kaffalu rabbi qofaadha. Akkasii ani hedduu haasa'uu hin danda'u hedduu tokko na aarsite mucattii kanatu na aarsaayyuu daa'imummaa miti ani akka isheen itti haasoftu naa galuu dide namni hiikamuu namaatti gammada. Namni hiikamuu namaatti gammadaame namni gammadu jira namni bultii ofii jabeeffadhuu qabadhuu dhiisii jedhee nama gorsee nama deebisa malee bultii kee hiikii nan gammadee aannan hin dhugee qibee xaxxaa yaalee na okkoo ndee. Sammuun see sirrii miti kanaayyuu lakkafe akkana godhe ishee dabar kanaayyuu lakkafe akkana godhe amma immoo jala deebitee citiisee bakkee baafte sumayyaan deemtee jennaan haasofte kaamma lafti ballateef bar lafa ballateef kaamma kanaafidha kan isheen jala diddeemtee haasofte. Maali kun jedhe maal matee jedhe uummanni akkanaa maal ta'e maal sayyoo ijoolleen maa maqaan balleessite. Intalli isheen tokko Sa'iidoon jaalladha du'een badatte ofin ajjeesatti. Qaa'oo fagootu isheenillee of agalee geggeessitu dhugaa maal mucaa kana joonjessuurra tokkicha kan akka waan dheerisa malee hin jirre maal ajjeeftanii dhugaa rabbi ajjeeftanii mucaa saabii keessa amma maal jedhe Iyyaasuun waan jedhu wallaaleedhe Sa'iidoon waan jedhuu fi waan dubbatu wallaale viidiyoo ishee argeedhe rifateedhe baay'ee rifate bakka waama jedhu wallaaleedhe dhugaa rabbi
Ofii ijoolleen akka ijoollee sitti garaagaraa dhugaa rabbeetti nama aarsiti.